Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee. Waalaikum salaam sheekha. Oo. Gaafin qaba. Ayyee, sagalee ol fuudhii dubbadhu. Gaafin qaba. Sheekha, jaarsaa mana kiyyaa yoo aare nifaa siika jeetu mana hajja akkami amma durallee siika jeeti sadiitti jee rajaatu jee janiini rajaatu jee eegas boodallee sadiittuma jaa nikuma kana tuttuqaase wajjin jiraadhu yoon jeen nikaan lakkiin tuqamne nikaan akkana ta'a miti iyya. Nikaa tuttuqee nikaan akkamitti akkanatti haa jaa jechuun amma dura sadeenitti si hiike jeeti rajaatu jee si deeffate, akkasimi? Ammallee irra deddeebi'ee guyyuu siike jaabeeyte akkamiin si wajjin jiraadhu yoon jeen nikaan akkana ta'a ija. Amma silaa gumee ka si hiike? Ammallee irra deddeebi'een akka rajaatu jee baatii 3 baatii 2 teenyee rajaatu jee ammallee irra deddeebi'eetuma aare jennaan sadii siike naaraam guyyaa aaretti faraqa takkanuma ja'a. Maayet? Guyyaa aaretti faraqa takka nikaa siike numa ja'a. Jechuun amma dura beekta siikee rajaatu jee si deeffatee eegas booda waliin jiraattanii eegasi booda siike. Eegas boodallee lamaa fi sadiin jiru faraquma takka siike ja takkuma siike khalaas siike naa haraam jeetuma yooniin ansi wajjin jiraadhu jeen nikaan akkanas taa'ii ja. Awoogaa kana gorsuu barbaachisaa, nikaan taphachuun wanni kanaan dalaydu. Gaaffii lammataatis ishee kanarra dhaabbatullee hin beeku. Gaaffii lammataatiif namni tokko amma yoonii fi jaarsi biyya dhiisee jira Naayiroobii Keeniyaa deeme. Ayyee, jaarsi lamadaati. Isiin ama waggaa 2 warra isaaniirra. Jaarsi isii moo? Laa, namni tokko. Dhiisee jira Naayiroobii yookaan Keeniyaa deemee waggaa 2 isii warra isaaniirra teessee. Eegas booda biyya Arabaa deemtee faskii irraa godhanii nama biraa heerumuu faskii inni sun immoo akka heerumtee dhagee malee inni isiin faskiidha goote. Ayyee, faksii odoo isatti hin himin goote? Warri isaanii faskii irraa godhee goonee jaaniini isiin heerumte. Waraqaas biratti qabnee faskii irraa goonee jaan waggaa 2 teesse. Biyya jechuun eega inni biraa karaa Naayiroobii deemee isiillee biyya Arabaa warraa wal dhabanii biyya Arabaa deemtee heerumte. Ayyee. Gaaffii lammataatiif sana sheekha. Jechuun faksii odoo inni quban qabne godhan hin taatu ukti. Taammaa ta jaarsa keetii immoo jaarsi kee gartee gorsuu barbaachisaa, uummata manguddoo toorsanii jirtu akka gartee ni kaan hin taphanne ittiin hanga irraa si hiikellee waan beeynu dubbiin jaarsa keetii dubbii gartee manguddootti himanii manguddoon gorsuu qabdi. Ni kumaaf fiigaa ooluun dubbii hamtu. Akkas. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Yaa ikhwaani, duraan dursee beekta amriin nikaa tanaa namni akkuma arke godhuun hin barbaachisu. Dubbiin nikaa xiqqumoonni ijoo si hiike xiqqumoonni ijoo si hiikeen tun waan hedduu hamtu, waan hedduu baddu. Nikumatti jarjaruun, nikuma fiiguun, nikuma hiikutti fiiguun tun dhukkuba hamaa, dhukkuba badaa, vaayirasa badaa gartee dhiira garii harkaa qabu irraa tokko. Dubartiin illeen akkas xiqquma gartee jaarsaa wajji ol anna hiiki immoo garaan qabdu isiin kunillee wayta gartee si hiike jedhu kana gartee vaayirasa hamaa isa qabate. Wanni kun nikaa waan taphatanii miti. Nikaa jechuun taphaa miti. Yaa dhiira teenya. Hin jarjarinaa, nikaan hin taphatinaa. Nikaadhaan hin taphatinaa.